Mucayyoon asirratti argitan kuni akkuma kiyya keessanii nan dalagadha jedhee biyya Saawud Arabiyaa deemee bakka hin taane nagahee madaamtii akkanatti halkanii guyyaa nyaata na dhoowwattee naatumaa jirtii akkanatti siqaayii keessa jira naaf normaadha jetti. Egaa akkuma argaa jirtan dhugaa dubbachuu fi jireenyi biyyaa nama takka gadii takka olii sagaleen ishii sirriitti waan hin dhaga'amnee fi sagaleen ishii. Egaa obboloota koo akkuma argaa jirtanii mucayyoon tuni rakkina keessan jira naaf normaadha jettee. Ingidihi dhugaa dubbachuu fi araboonni tuni yeroo tokko yoo ilaaltee jettee yeroo ammaa kanatti namoota tokko ta'e malee amma mucayyoon tun kan jirtu Saawud Arabiyaa keessa. Saawud Arabiyaa sanitti baay'ee tokko hanga ji'a kana assaqayyamaa tan jira jettee carraa argattee akka tasaa gara TikTokii irratti dubbatatte jechuudha. Egaa mucayyoo tana bira dhugaa dubbachuu fi minanatti hin kennitu akkanatti naasaqayyaa jirti jettee. Akkuma argaa jirtan immoo jaarsi kun jechuudha dhugaa dubbachuu fi Saawud Arabiyaa keessa kan jiraatu gin beektanii abashaadhaan walitti dhiyeenya qaba. Jaarsi araba qofaa miti Itoophiyaadhaan illee qiriqqiriinatti fakkaata. Yaa ta'u malee waan baay'ee das nama jiru waan nama gammachiisu namoota rakkatan bira hin dhaabbata yeroo baay'ee jechuudha. Viidiyoo mucayyoo tana argee eessa akka jirtu naaf miisiin gargaara jedheeni dhugaa baay'ee takkan gammade jechuudha. Garuu immoo beektanii amma yeroo ammaa kanatti seerri Saawud Arabiyaatillee akka qofaa ijoolleen keenya tumamanii reebbamuun hin jiru. Dhugaa dubbachuuf amma ta'e namoonni sagalee ta'uufirraan kan ka'e amma ta'e tashaashaalee mucayyoon miila darbee argitanii dhugaa dubbachuu fi namoota lama jechuudha ijoolleen kun jechuudha. Mubee namicha Ameerikaa jiru tokko ni beektu warreen beektanii inni sagalee ta'ee fi ijoollee tana mucattiin takka qarshii kuma waggaa tokkoo fi ji'a lama kan hojjette qarshii dhoowwattee ofirraa gadi baastee biirootti deebistee jechuudha. Biirootti innumti sagalee ta'ee fi biirootti deebistee gaarafa biirootti deebistu warra biiroo sanii wajjin wal ta'anii kassasanii dura riyaala 14,000 irraa fuudhanii fi jechuudha. Riyaala 14,000. Mucattiin takka immoo waggaa 3 fi waan ta'e natsaa hojjisiisan jechuudha. Akka mana hidhaatitti akka nama mana hidhaa jirutti ija kanaaf jechuudha. Namoota mucattii ishee lammaffaadhaaf immoo isumatu sagalee ta'ee fi jechuudha. Namoota kanaaf nama beektanii dandeettii qabu nama cimaa dhugaa dubbachuuf hin Ameerikaadha Saawudiitti sagalee ta'ee fi ijoollee tana lamaan akka qarshii isaaniitirree irraa fuusisuuf isaatu taasisee jechuudha. Kanaafiyyuu ammas immoo beektanii ijoolleen keenya yookaan silkiin qabanii warroonni akkana carraa argatanii jechuudha. Carraa argataniiti kan sagalee kanaayyuu namoonni tokko hin jiru beektanii an waggaa dheeraa an silkiin qabne kan maal hin qabne akka mana hidhaa keessatti eenyu jedhanii isaanumaaf hojjetaa jiran waggaa dheeraa isaan bira turan namoota baay'eetu jira jechuudha. Tarii bilbilli kun waan guddaadha dhugaa dubbachuu fi odoo ijoolleen tun amma bilbila hin qabdu ta'ee ijoolleen tun daa'ima dhugaa dubbachuu baay'ee takka nama gaddisiisu. Isaan sagalee ta'ee akkasitti irraa fuudhee fi jechuudha. Takkaaf immoo waggaa 3 fi waan ta'e kan hojjete qixaatii wajjiniin mucayyoo san dabaddabaa turte jechuudha. Na dabaddabaa turte halkanii guyyaa akka arreetitti na dabaddabaa turte jettee mucattiin himattee isaan booda meeqa irraa fudhanii riyaala 86,000 86,000 irraa fudhanii fi jechuudha. Riyaala 86,000 qixaatii ishee wajjiniin jechuudha. Kanaafi ammallee taanaan dhugaa dubbachuuf akka duraatanitti ijoolleen keenya biyya san keessatti hin bo'an. Amma maaliif walirraa baratanii ijoolleen kunis immoo gaafa sagalee argatanii sagalee miidiyaa gurguddaa gaafa argatan araboonni illee tarii beeksanii akka duraasanii miti jechuudha. Haa ta'u malee amma dhugaa dubbachuuf akka duraasanitti rukotamaa gidirfamaa hin jiran ijoolleen keenya. Kanaaf waan akkasiitti siniin jedha.
Mucattii tanaanis immoo kuni akkuma argitan jaarsi kun dhugaa dubbachuuf yeroo baay'ee namoota hedduu gargaara. Namoota bakka mucattii takkaaf illee biyya akka ishiin galtu waggaa dheeraa waggaa 11 qarshiin qabu akkanatti nan dhukkuba minaamin jetteeni himattee inni natu si gargaaree gara biyya keetti si galchaa qaraamaa keessa jira minaamin jettee himattee jechuudha. Dhugaa dubbachuuf nama baay'ee tokko baay'ee ijoollee keenya firree bakka ijoollee kanatti bu'anii miidiyaa bu'anii intini jedhan kanarree namoota baay'ee gargaaree jechuudha jaarsi kuni maqaa isaatillee eenyu akka jedhamu na jalaa badee jira. Inni akkasii gaafa rakkinni tokko sinirra ga'e bilbila saniin uduu bilbila sinirratti hin beekin jechuudha sagalee dhokfattanii warroonni rakkina keessa jirtan gara jechuudha namaafillee hiriyootuma keessaniifillee sagalee san keessanii fi akkasumallee lookeeshinii wantoota akkasii hiriyoota keessanii waliif ergitanii gaariidha. Akkasitti wal barbaadu hin dandeessu siniin jedha obboloota keessattuu ijoolleen haaraan dhuftan jechuudha. Yeroo baay'ee manni tokko ta'uu fi dhiisuu danda'a. Kan barallee bare ijoolleen amma haaraa dhuftu sun biyya Saawudii san keessatti hedduu rakkataa jiru jechuudha. Hedduu dhugaa dubbachuuf namoonni achi beektanii xiqqoo ishee rakkina qabu. Amma ijoolluma haaraa kanaan lafaamaa ka'anii har'uma dhufaniiti har'uma akka kushiinaa galanii hojjetan isaan taasisuu har'uma akka waan beekaniitti itti jechuudha. Garuu immoo nama ijoollee haaraa kana asaradda'uu barbaachisa beektanii. Ani guyyaa torbee takkallee yoo taate asaradda'uu barbaachisa. Garuu isaan asaradda'uu hin barbaadanii beektanii ittiyanii bakka ijoollee baay'ee dhugaa dubbachuuf kan akkanatti akka sammullee ta'ee biyyuma san keessatti bakka yeroo hunda. Innaa kana amma mucattii itti dhufee biyya jechuudha. Kanumti fira kiyyaa jechuudha. Gaafa dhuftu dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko dhiiga dhaabde. Dhuftee gaafa guyyaa lammataa jechuudha. Geemaatii hojjedhuudhaan jettee geemaatii san yaa'u biyyatti hin beektu mucattiin daa'ima. Waa'ee zayitii xabbasoo minaamin beekan isaan biddeen isaanii malee isaan booda zayitii xabbasuudhaaf gaadhattu ni jechuun keessa gadi ishiin akka irra caamneef keessa gadi qazattee keessa gadi godhuu gaafa deemtu zayitiin sun yookiin bishaan qabaachuu danda'a hin beekamu. Dhugaa dubbachuuf fuulli ishii hin jiru harki ishii kun hin jiru bilbilaa qacarraa fudhattee deemte kaastee natti ergitee akkanatti akkana na goote naan jettee na achii booddee maalan jedhaanii yaa'u kaazimman ishee silaa addisiidha maaliif itti nimtu dura nama asaradda'anii malee akkuma dhaqaniin akkamitti akkana goota jennaan ani hin beekne maal gochii dhuftee naan jette dhugaa dubbachuuf kan hin beekne hojiidhaaf dhuftee mitiilee naan jette so in ulfaata akkamitti yaa madaam keef yani maafii aalim shooyyaan jedhaan ani xiqqoo barsiisteeti malee oggasuma ani ammaati fakkeenya footoo biyya biraa deemtee nyaata biyya biraa hojjechuu hin dandeessu. Kanaaf iyyuu isheen nyaata biyya keessaa hin beekti garuu aanasii kana immoo qazettanii asaradda'uu barbaachisaa naan jedhee itti hime na waan akkasiiti. Dhugaa dubbachuuf namoonni tokko araboonni tokko mataan isaanii amroon isaanii hin dalagu jechuudha. Kanatti beektanii amma namoonni tokko gaariidha. Namoonni tokko immoo badaan hin jira. Badaan sun maal godha akka itti kennu mushkilaa irraan ga'a jechuudha. Ijoollee haaraa beektanii ijoollee homaan beek itti taphatanii miskiin. Kanaafiyyuu ani araboota hunda osoo hin taane araboonni tokko mataan isaanii. Anna akkasiin jedha obboloota kooyi akkasii ani immoo waan baay'ee tokko beektanii dasna jedhe keessa jaarsi kun yeroo baay'ee ijoolleedhaaf gaafa sagalee ta'uuf ijoollee bu'an kanaaf baqa baay'ee tokko ina zanaa fi beektanii hedduu takka dhugaa dubbachuuf yeroo hundeen isa takkataattalaa TikTok irratti so baqa ijoollee baqa rakkatan kana hin gargaara mana isaatu iyyuu mee sarraatanyoota baqa beektanii akka dallaalatti illee natti fakkaata baqa sirritti ankaba ijoollee jechuudha keessattuu namoota miidiyaa irratti eenyu dhukan baay'ee gargaara inni akkasii isiniin jedha ishillee micayoo tanallee rabbiin ishee gargaaru mana sanii akka baasee bakka gaariitti galchuu sin gargaara jedheeniitii jira dhugaa baay'ee takka amsattiin tun erga boo qabdee naannoo torbee lama wayiitti darbee garuu immoo naan argeen gadda
si gargaaruu nan danda'a achi si baasitoo bakka biraatti illee si galchuu nan danda'a madaamii keetiitti illee na haasofsiisii jedheeni hedduu takkan gammadee yaw umaa walii gochuus baannu kadhannaadhaan illee wal bira dhaabbachuu waan guddaadha beektanii qarshiidhaan qofa osoo hin taane kadhannumaan illee kadhannaa nama baay'ee keessaa kan nama tokko dhaga'uu danda'a akkuma jedhamu kanaaf kadhannaadhaan illee wal bira dhaabbachuun barbaachisaadha isiniin jedha waaqayyoon ishee gargaaru ijoollee keenya biyya ormaa keessatti rakkisinii warra rakkatee jirus immoo rabbiin mana sanii isaanaa baasee carraa biraa isaaniif yaadu isiniin jedha inni turtii gaarii qabaadhaa viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti